maal yettaniin beettanu isinii beettanii numeerii Facebook haadha jettumti wante tun bakin ashqaabaachi sobai matamta soba miti warabbul qaaba Facebookiin narka jira ilaa kunoo Facebookiin maaliif hin jettanu Facebookiin narka jira ilaa kunoo asirraa waan nu gahe waa'ee Facebook maaliif fuudhame akkamitti fuudhame hin beektanu hundi keessanuu isin islimna hin beektanu yeroo aniif isin wal janajanu jambaru namni tokko asirratti hin beeku isin gaafa islaamaa gaafattu bartani miti bismillah annama miti akka jedhani namni jannatan galle jedhan abbaa manaa duyyuu siidha jedhan ijoolleen Muhammad bin al-Jazeera dheengadda sirratti maal jedhe nan dhagaa wallahi sinettan hima obboleettiidha jedhan warabbul qaaba maammi ani tansi qay ma obboleettii gooti maal jedhu ilaala birri amman irraa buufate Muhammad bin al-Jazeera ya wali barreessine beedani fatti rabbi sitaa mul'isu da wali barreessine meeqa of course ajaa'ib wallahi garuu bakka kanatti maal si fakkaate maammi fakkeenyaaf si osoo haasaa keessan qabaanne haasaa keessan qabnu isaanii gaafa wal dhabne social media irratti baasu jechuun kun wal xiqqeechuu jechuudha wanta naafsa kaleessa wajjin haasofne innu akkana jedhe inni wal duuba deebineetiin waliin osoo wannuma fee dhuftee tonaan jette fakkeenya miidhama koosan keessa kootti baadhee dhumanii callisa maalii fi nama miidhin malee miidhamuun gaarii dhumaadha jechuudha ajandaa dhuma ta'uurraa jechuudha social media miti faatee maal waggaa 5 biyya ormaa irratti gubattee harka qullaa kagaltu hin jirtu Facebook miti khabirri meeqa dhabdu jira kanaafuu haqa abbaa qabu rabbii tokkichatu beeka garuu dammoo bakka kanatti nuti nama numeer beeku nama kennaa beekudha waan ta'eef warroonni ayyoon balaa jara lamaanitti walitti araarstanii gaarummaa qabu takkaffaa irratti isheenis musliimaa balaa jara lamaanitti uumameeni amma kana hamuun qabu siigalee wallaalaan abbaan fedhe suuraa koo fayyadamee muudii akkanatti qabu barbaadu siigalaa jira miti maa godhi jaatti namaa siree akka sennaa mammee buututume wallahi faallaa asofte si jalqabde isheen aharaa taate wallahi subhaanallah Oi kenna sume ere keenya wala kabajju kama maal mammee ko dubbatayye hay namni kan dhufe man namatti seenu dubbachuu seena dhaggeeffachuu ta'e jedhee mataa dhaggeeffata dursa kan obboleettii keenya baay'ee nama gaddisiisa maaliif isin akkuma sheekri keenya wallahi kunootti bu'anis gara nama nyaataniiru tikfamuu qabdi kennaani gama biraatiin maammee koo ani baay'ee si jaallas hin kabaja har'a osoo hin ta'ini xiqqaate waggaa 9 caaluuf deemaa irraa yeroo dhiirtitti wal bartu wal barbaaddu keessa wal beenaniifati akka dhuunfaatti sistee jaallataas ta'e baay'ee tokko ilaalcha guddaan isin qabaa tiktokii waa'ee kale saraan si dubbadhaa dhafa nabiibi eegasii yeroon isin arge dafeetan isin simannaa isinii godha mana koo ta'e mana namaa ta'e yeroon si argee jedhee kaleessa immoo hin callifte jettee silan nasiyaa dubbadde jennaan natti mufatte na argite turte miiraan wanni si galuu qabu maamme an akka dhuunfaattanii sumatti dallanee kaleessa nooruusin jechuu dhabe tokko naa hubadhu gama biraatiin immoo koomentii isin walii barreessaa jirtanu sana wallahi rabbiin ija koo kana walitti qabu irra buufadhee nama laallee dallansuma karaa keessaatiin sii qabu siin qabu naniyyi callise malee kun isa kana akkaatti naa hubachuu qabdaa jechuudha. Numeerii wajjin immoo ana hariiroon qabu wallahi rabbiin haa ta'u hariiroo tokko walitti hin qabnu ani sitii duudhuudhaaf bakka hin qabu nasihaadhumaaf malee innan immoo keessaan dubbannaa jedheefi wallahi isa rabbiin kun argu rabbi gurra kuduchu waan numeeriin dubbate sin dhageenye xiqqoosi viidiyoo kennaa kaleessa dhaggeeffadhe cicittuu wayii kan dhufte jette an keessumaan dubbanna hawaasa kana irratti dubbachuu dhiibni karaa keessaatiin feesbuukis ta'e wal dhabdees ta'e furmaata gochuu dandeenya jechuu barbaadetan ammas immoo wannan jedhu kana caala asirratti hin dubbatina yoo dhugaa ta'e nama 700 irratti kennaanis sheriyaadisi yoo kabaja ta'e dubbatanii kaane waan ta'eef ajandaa kana keessa deemtanii akkas dubbataan olinaati gama keessaatiin numeerii hotees fiduu rakkoo hin qabu laa kunoo Ahmadis Abdii Geraas Ahmad Boorishaas Abdii Geraas kana jala jiru hundinuu walitti dhufuu danda'a jechuudha karaa lakkoofsa midhaanii sun ta'e
gama Facebookiitiin irraan jedha keenya rakkoon ajjechaa jiru hin furama. Ilma namaa ta'e fura waan ta'eef asirratti baatanii hin dubbatinaa. Obboleetti keenya immoo qaanessuudhaaf hin jarjarru isin kabaja qabdi ulfina qabdi nu malee waa tokko hin qabdu. Obbolaa ta'uu fi qabnaan isin jechuu barbaada asumatti nama godhu maamee ko. Galatoomii. Kanarra ture. Dhuguma jaarsummaan dubbatta osoo ta'e jechuudha. Osoo dhuguma nageenya barbaadda ta'e osoo numeeriin eenyuun akka ta'e uumama isaatu hin beekin ana jabeessitee beektu. Aniifati waa wal beeknuuf hin gana siin jedha. Sii galee har'a osoo hin taane bara 2014 irraa kaanee akka Awuroopaatti aniifati wal beekna Facebook irratti. Eenyuun akka hin teessina beekna jabeessite. Eenyuun akka taates hin beeka jabeessee. Sitti naare waan jettu kana sababa maaliitii wanti kun jettee dhugaa qulqulleeffachuu anaa wajjin dubbachuu osoo dandeessu sii galee sadarkaa koomantii jalatti irreeroon barreessu dhufee naa deebisuu dhabuuni sun akkasitti qabadu tokko jedhe. Lammaffaa irratti kanati dubbiin akka miidiyaa irra hin baane keessaan dubbadhaa jechuu qabdu ture. Yeroon karaa keessaa dhaqee salaamata gaafannaan na jalaa deebisuu didu. Yeroon koomantii jalatti dhufee maaliin meseenjara naa deebisuu didde sii barreesseera yeroon jedhee naa deebisuu didu. Sii galee yeroo sana maaliif gochuu dhiiftaati? Maali rakkoon gama kee jiru? Karaa keessaa sii barreessite obboleessa kee jettee osoo timte haqa qabda har'a kabajaan sirraa dhaggeeffadhu. Sii galee hin goone kana. Yeroo inni laayivii irratti gabba'ee dubbiin tokko ka'umsaaf ga'umsa isaa yoo hubanne ta'e paartii ofii barbaaddu qofa fuutee maxxansita yoo ta'e akkuma dhimma majlisa deengeddaatti ustaazonni irratti kan uummata wajjin wal fixaa turanii jedhan. Kan isaan dubbatan dubbiin guddaan miidiyaan Itoophiyaa muree hambisee jecha ofii barbaadu qofa miidiyaan Itoophiyaa fuudhee maxxansee jedhe. Namni isuma fudhatee majlisa biyyattii abaaruutti gaddaa jedhe. Kun hojii isoo wajjin deengedda viidiyoo sana afaan Amaariffaatiin kan jiru afaan Oromootti hiikee namoonni illee ustaazota keenya sana qeeqaa turan deebi'anii qaanfatanii dhiifama jechaa turan. Sii galaa jira miti. Namni kun yeroo akkaawuntii fidee maxxansu akkaawuntii sana duubatti wanti barraa'ee jedhu achirra jira. Sababa maaliitiifi namni kun isii wajjin wanti inni barreesse kun jechoota akkamiitu jira. Jarana waa'ee imboosiin beektu miti isin. Nama wal jaallattan maal akka walii barreessitan beektu miti. Sababa maaliitiif barraa'e kan jedhu maaliif irra keessatti hin dubbanne namni suni. Maaliif bakka akkaawuntii qofa akkas firfirsee ka'ee iccitiin bahee jedhee akka waan beekte ani bisiin qalabatii walitti keenya gaafa sana jennee waliin dubbanne wayiitti kan fideen akkas miidiyaa irratti dubbatee jedhu. Namoonni achirraa waraabbatanii akkaawuntii isaanii jalatti maxxansu. Inni dhaqee viidiyoo sana argu hunduu akkuma waan Aljaziiraan nama kadhatee maallaqa kennaa harkaa fudhateetti fudhata jechuudha. Wallaalaan dabeessi waan tokko dubbii bitaa mirgatti hin laalle kan hundi viidiyoo paartii gabaabduu fi barbaadan san maxxansan argu jechuudha. Sii galee kana keessatti immoo maqaan kiyya kabajaa bakka bu'uuraan dhahamuun barbaadu. Sii galaa jira miti. Kanaafis si amma seekiriyad maal jedhanii deeman. Didee jedhe dhagayi. Amma dura guyyaa lama dura natti dhiifama naa godhan. Jalqaba irratti jechoota kana keessa wallaahin isuma wallaahin ani kennaas nin jaaladha. Akkuman kennaa jaaladhu noomeeris nan jaaladha. Isaan lachuu duraanis wal beeknaa ammas wal beeknaa alhamdulillah dammoo islaammaa walitti hin fiiteerti. Erga haqa hin dubbanne jettanii ergaan dammoo dubbiin tun sooshaal miidiyaa baatee keessumatti yaaftu jedhee baay'ee sukkuume baay'een karadhe. Amma oduun deemaa jiru kuni hundaa quban hin qabu. Garuu dammoo namni keenya kijiballee nitti dha'a. Takkaffaa irratti maammiin eenyuma faana ni qoosa ana faanas dubartii kan faana iyyuu ni qoosa. Qoosni isaa sooshaal miidiyaa kanarratti malee keessaan galee nama jala jennu sanis miti hin agarreessan. Garuu dammoo namni tokko nama imaa jaalatuuf waan tokko yaani kennaa ima kennaa kennuun dammoo kun sunnaadha no problem aadiidha. Garuu nuumeerii fi kennaa jidduu namni kamiyyuu walitti hidhatamee boru jireenya wajjin ijaarra jedhanii ni yaadamu. Anis akkuma san akkuma ishee yaaddu anis ni yaada. Ijoolleen tuni dura walii galteerti. Nama walii gali miti. Lukni lamaanuu yoo deemu wal dhaha miti. Walitti ni bu'a miti. Walitti ni bu'a. Kalaqalii tokkoon tolii barreessine waliin dubbanne tokkichi hin jiru. Inboksiin isa harka jira hin laalu. Meseejiin tokkichi kan rimuuf ta'e hin jiru. Kan dilee ta'e hin jiru. Hin laalu. Bakka kanatti sagaleedhaan kana jetteen yookaan inni jedheen kan jiru gadi hin fidu. Akkaawuntiin sun maaliif achirra taa'e kan jedhu quban qabu. Iccitiin dhufee karaa keessaa naa bilbilee na gaafatee itti madhee na namanu. Kana hundarra darbee jechuudha osoo nani numaayyuu karaa keessaa dhaqee akka isaan nagaa taanu keessaan hin dubbadha jedhu. Yeroo maqaa koo kana miidiyaa irratti akkaawuntii wajjin kun hojjetii ilaala Oromoo yeroo jedhu diinummaan kana caalu jira jara keenya. Bakka koo bu'aa yaadame please. Wallaahi summa wallaahi. Ani numaayyuu tasgabbiidhaan hin dubbachaa jira. Akka hin godhe. Kana keessatti nuti badii guddaa hojjechaa akka jirrus beeka. Badii nuti hojjechaa jirru keessatti wallaahi siniin jedha jechuudha. Ani fakkeenya yoo nan uffata uffadhu
dura mastaawotii keessatti nuuf laala shaashii kana seeran uffadhee jedheetu maafa nuuf laala osoo rifeensa qullaa xiqqishu mana arganii namoonni baay'een amantaa islaamaa kana anaan madaalanii jechuudha. Kennaan nama kaleessa dhufteedha. Warri keenya immoo baay'inni isaanii dhiiraaf jecha warra deemtan jedhanii warra nu arrabsu jira jechuudha. Nuuni yoo arrabsan sababa kan keenyan dammoo diiniin islaamaa arrabsanti haqii faqnee nuti kan dhufneef ni beekna waan ta'eef jechuudha. Garuu namatti quba qabamee kan amantaa arrabsu jira jechuudha. Bakka kanatti nuyi miti nuyi qeeqamu kanaa miti nu haa qeeqamnu rakkoon qabu. Ijoolleen amantaatti dhufanis rakkoon qabu mataan isaanii gadi haa jedhu. Sababa keenyan garuu diiniin keenya arrabsamuu kanarratti illee of hin dagatinaa numeeris ta'ii kennaas ta'e jechuudha. Ani kennaayi namoonni baay'een amantaa namaan madaalanii atiin kaleessa dhufte ijoolleen akka kee kaleessa dhuftellee baay'eedha. Isaan kunuunsatu irra jira waan ta'eef kanaaf warroota haqa argeetoo dhufe kuni dhiira dhufte jedhanii duraanuu warri karaa arganiitoo nu arrabsanii waan ta'eef waan kun gaarii miti jedhee karaa keessattiin karadheen dadhabe isaan lachuu jechuudha. Wallaahi isiniin jedha garuu wanta diina keenya arrabsiisu osoo raawwachuu baattanii osoo gochuu baattanii jechuudha. Ani haqee qabu rakkoon qabu namni kamiinuu ustaan tokkoyyuu haqee qabu rakkoon qabu. Garuu amantaa islaamaan walaan qeessisinaa jechuudha. Wanta ofii keessanii miseenjara dhimma keessatti wal jala baatanii sooshaal miidiyaa nuuf fidina eenyumaa ta'e anuma yaa ta'u jechuudha. Anis dhiira wajjin ilmaan haasaa jechuudha. Inni haasa'u hin jiru. Garuu kanan keessan haasa'u sanii sooshaal miidiyaa baasu osoo namni sunu namiidhee adeemu jechuudha. Miidhamuun birqee miti. Garuu dammoo namni musliimni sun namiidhee na islaamummaa namaan madaalu jechuudha. Kanaaf dubbii nu keessatti gocha goonu keessatti harakaatii fi kotti tafannu keessatti rabbumaaf jecha goone jennee osoo deemne gaarummaa qabaa jechuudha. Rabbumaaf jecha obsina jennee osoo deemne gaarummaa qaba. Yoo badiillee wal balleessine ta'e nuti musliima jechuudha. Rabbumaaf jecha akkuma wal jaalane rabbumaaf jecha waliif dhiisnallee osoo jennu. Manu meeriin tarii amma miira jaalalaa keessa jiraa fi dubbii gama dhaqaa isin immoo warra ajandaa miidiyaa fuudhee bidda gidduu keessanitti naqu dhiisi numeriin 7 ta'e miira jaalalaa badduudhaa beektaa sitiin jaallanne. Wanti anaa mucaa san jedhee sooffatee callaan jedhee bar kenna. Osoomaan jecha jaalalataan jedhee maaf kenna irratti jaalatanaan jetta siin kabaja siin beekaa mucaa bilchaataa nama hubatuu dandeessuudha. Jabeessinee wal beekna jechuudha. Akka Oromummaattis akka ijoollee naannoo tokkoottis waa baay'ee waliin dubbataas waliin mari'ataas sadha osoo hin taane wallaahi namoota sirra jiran hunda isaanii dura jechuudha siin beeka tokkummaa na beektatti jabeessitee jechuudha sii galee. Namni nama beeku jiraatu jara keenya dhugaa dubbachiisuu ta'e yoo kana jennu immoo aniif inni firummaa qabaannee yookaan ijoollee ganda tokko taane waan akkasiitiif miti dhugaan dhuma waaqaati isiniif galaa jira miti dhimmi kennaaf dhimmi numeerii ananan ilaallatu biizinasa koo miti sii galaa jira miti balaa eeleeti balaa hantuutaatiin eelee cabuu hin qabu jara keenya eelee waan kalleessine waan irratti godhataa jira malee hantuunni jala rukatteedhaa fi hantuuta rukunna jedhee namni eelee rukutee cabsa jechuudha sii galee. Rakkoo isaan jidduu jiruuf ani sababa maalii ta'eeti miidiyaa irratti bahee miidiyaa irratti daggalli wallaaltuun kutaa tokko hin baranne kan akka fedhe maqaa fuulii gadi kaatee waan fedhe. Misirgaadhiin miirii jechaan jiruunni namootuma callisanii waa eeguu ajandaa godhatanoo jedhaaraanni sii galee. Lafa duwwaa ana machaa'ochaa kan na godhantu na gubaa jira jechuudha sii galee. Ani kadhattuu akka isaan jedhaniif abbaan fedhe na beeka kan natti si keenyummaa koo beeku jechuudha. Wallaahi summa wallaahi. Hiyyeessa laphee isaa rukutee bishaan dhugee darra fuudha sii galee harka miskiina kennatu miti sii galee ofii isaatii waan sirreeffachuu hin dandeenye ofii isaatii dhalaa yoo fakkeenyaaf isa bitee jette kallattii ilmi dhiiraa tokko ittiin boojitu wayii qanassasa malee osoon dhugaa jirtu waa hunda baasee ittiin osoo mucaa kanatti himnee bara ta'uu bara osoon kijiboo wayii itti dubbadhee ta'uu bara osoo miseejii dhugaa wayii dhugmasii wajjin wanti waliin gaggeessine wayii jiraachuu argee jedhee haa ta'uu bara. Dhugaa jiru hunda isaaf rabbii dukana qabrii qophaa seenu osoo beeku osoo argu ba'ee sadarkaa kanatti diinni iyyuu hammeenyummaa namarratti hin goone gad ba'ee hin beekta miidiyaa hawaasummaa jechuudha. Akka uffata adiiti sii galee. Namni waan hin beekne irraa odeessa abbaan arge sa'ii wallaahi kana maamme. Inni viidiyoo sana argu dhagayi inni viidiyoo sana argu dhuguma waan hin jireenyi koo akkas ta'etti fakkaata jechuudha sii galee akkam ta'e akkan jiraatu naaf rabbii qofatu beeka sii galaa jira miti. Garuu dhuguma isin namummaa qabdu yoo ta'e ijoollumti naannoo keenya ijoollumti hiyyummaa walitti qabnu jechuudha. Daba hammana gahe ana osoo hin taane kan loltanii dubbachuu qabdan isin ture sila. Wallaahi isin hunda keessaniin komadha warra walitti sibu jechuudha. Naaf si gaagisee tokko asumatti dubbii kee gabaabsa. Yeroo mucaan kun beeknatti viidiyoo akkas hojjetu namni jaallatee dhugaadha. Waan miira adda addaa keessa garuu sadarkaa kana hin qaqqabu namni. Maamme
Maammee mee dubbii gisee tokko afaan kee dammaan qabe bilisa koo qaalee. Amma ati dogoggora hin taane keessa si galchanii numeeriin dhibba kunoo dhufee asirratti bor laayivii irratti nama mormuu danda'a. Dhimma kee sirriitti beeka. Numeeriin maali dhimma jaalalaa keessa jira. Miirri jaalalaa badduudha sun dogoggora mataa isaati. Dhiifama naa godhe egaa tarii akka koottaa yaadu hin jedhini. Dhimmisa sana an kennaa fi numeerii gidduu sirriitti hin beekaa. Numeeriin immoo tarii jaalalli immoo waan argina maasofsiisaa. Maqaa kee ajandaa godhachuun isaa badii guddaadha. Dhimma jaalala jaraa immoo rabbi yoo jedhe tokko haa godhu yoo dide immoo inni abbaatu akkuma jette eenyu godhata. Kanaafuu wanti maammee jedhamu kuni numeeriin numtii dhufee haasa'uu danda'a. Siigalee maaliif sarka jiraa garuu jaalalaan baay'ee boojiteetti mucaa kana haqa rabbiiti. Kennaan immoo yeroo baay'ee of eegdi. Siigalee an maaliif an dubartii of eegdu baay'een jaalladhan. Maaliif numeerii isa heerumtu abbaa feeti isa heerumtu. Jaalala keessa obbuusuu hin barbaanne garuu immoo dhiphateera yeroos qabachuu yaaleera didee harkaa miliqeera. Rabbiin immoo tokko sinaa godhu yoo rabbiin riskii keessan tokko godhe jechuudha. Kanaafi dhimmi maammee ajandaa keessaa hatiin jirtu dogoggorri ba'e suni guyyaa gaafa mana sheriyaaditti jedhanuu kunoo numeeriinis hin beeka mataa isaati. Waan kennaan gaafa jette maaliin lafa teessaa kursii kana nan godhaa. Waadaa kana immoo guutuun qabattee akkasiin sii barreessitetti sirriitti beeka. Dogoggora guyyaa lama tarii mana keessatti si arganii fi dhuftee siinii tarii waadaa kanan guutettee akkasumas immoo dhuftee si waliin xaxabatte tarii jaalalaa kan jedhu akka yaada isaatti yaaddateera beektaa. Kanaafi dogoggora kana numeerii irrattis muruu kennaa irrattis muruu hin taane kennaan irra booda waa'ee feesbuukaa dhaqxee hin dubbatin. Numeeriin hiriyaa keenya dhaqnee gaafanna. Maammeetti immoo badii balleessa hundumaayyuu numeeriin ofitti gaabba malee sii miti kan gaabbu. Dhibbaa dhibbatti ofitti amaneen dubbadhan kana siigalee dhimma keessan jechuudha. Ana qofa osoo hin taane sheekni illee dubbatanii deeman waan ta'eef hawaasni miidiyaa immoo akka huccuu adiiti takka tuuturaa jechuudha. Waa argannaan asumaan qalee gadi fuudha waan ta'eef atis baga ofirraa dubbatti. Amma kana ofirraa namni kanneen boku kee du'aayyuu namni hanguma kana immoo iddootti hiikkatu hin qabne beektaa. Kanaafi ajandicha kana galatoomaatii kenna hawwannan sitti himu har'a booda waan kana dhiise jechuudha. Siigalee waa'ee feesbuukii dhiisi numeeriin xiqqoo si guyyaa 20 ji'a tokkos atagaaggawu. Miirri jaalalaa badduudha beektaa siti tarii jaalalli keessaa dhibu malee isa keessaa immoo wanta biraa keessa galchee jira waan ta'eef maammee gidduutti tuqame immoo. Wallahi ani nama akkanas jalqa odoo dhugaa qabaatee rakkoon qabu barii tokkummaa anaaf isa addaan kan addaan baasu dhuguma ragaa qabaatee nan aarsu wallahi. Dubbee ani maammee naasofne jidduu keessa bajjichi jaalala sin jaaladha na jaaladha wal fuuna guyyaa irraa jechi jedhu hin jiru bar. Siigalee sababuma inni akkaawuntii kootti fudhatee waanuma ba'ee itti dubbatu gowwaa xiqqoomallee ammallee yaada xiqqoo bal'isee yaadne malee mucaa waan hin jirre bar wallahi wanta dubbatne bar dubbate bar. Himga nama mana yeroo banu taphuma taphata wanni inni taphatu namni seenu hunduu warra isaati. Garuu haqiiqatan isaa kennaan taphatu hangurra kootiin illee hin dhageenye kan nama biraan dhaga'a malee. Har'a garuu wanti irra jiramu sadarkaa hattuu birrii waa hedduu keessa jirama. Jara keenya nama silaa ija keenya jennu kana osoo xiqqoosii irraa of qusannee nama gaafa wayii dubbate nurraa deebisuu danda'u kana xiqqoosii ilaallee hangam tokko wal caala. Amma miidiyaan kun baay'ee wal luqixxeesse beeka. Waayifaan kun waayifaan tola badaa wal luqixxeessee beekaallee wal lalaallee bakka tokko dhaabeeti jira. Waan kanarraa xiqqoosii osoo teenyee of madaallee namni kun hangam wal caala. Caalmaan humna miti namni maaliif wal caala sammuudhaani. Maammii kana keessatti maal ilaalaa akka jirru osoo hubannees gaariidha. Arrabsuun duratti itti duuluun duratti maaliifi dubbiin hinuma qabbanaa lolli kun hinuma kahaa hinuma qabbanaa. Garuu waan kana xiqqoosii osoo of duuba deebitanii ilaaltanii nama akkamiiti maammeenii jecha maalii jedhaanii jirra. Hangam tokkommoo wal madaalla nuti osoo jennee kun isa gaariidha. Qabxii lammaffaa irratti waa'ee kennaatti yoo deebine kan kennaatiif kan numeerii akkuma sanatti dhiiftanii namni yeroo wal jaallatu wal jaallata gaafa wal dhabe akka nama waliin jaallanneeti akka nama waliin beekneeti. Kun ammoo gidduu nama wal jaallate lamaani nama biraallee hin galchu. Kanaaf jennaani warri kana booda mana banattaniiti waa'ee maammee irraa dubbattan waa'ee numeerii irraa dubbattan waa'ee kenna irraa dubbattan xiqqoosii of qusadhaatii of duuba deebi'a. Dubbii kana ammoo maammee dubbatamee dhumatee ture ammaatillee waan kana hin dubbadhu. Kana booda nama waa'ee kan kootii dubbate rabbii waliin hin dubbadda malee isinii waliin hin dubbadhu erga jettee namni si madaalu siin haasa'u namni ammoo maalummaa kee hin beekne waan fedhe siin haa jedhu dubbii kana osoo itti tuffattee biraa deebitee gaarii natti fakkaata. Ajandaan kun waan gaarii miti sillee maqaan taane sitti baasaa jira. Bakka ati hin feene si geessaa jira. Dubbiin xiiqiitii fi dubbiin hin taane akka kanaa geessee bootaa namni dhaabbachuu hin barbaanne nama dhaabaa jira waan ta'eef
akkuma duraan amma dubbattee kaate taree jira. Annama waa'ee kan kootii dubbate rabbii waliin malee nama sanaa waliin hin dubbadhu jette dubbii kana asumatti gabaabsiitii dhiisii kennaati immoo asumaan sitti dabarsaa waa'ee natti maddee sanaa gaafadheetillee ni jira. Xiqqoo ishii mucaanis miira keessa jira. Dubbiin dubbii jaalalaati. Akkamiin akkasiin jaalalaa wal bojitan isinumatu wal beeka. Inni kun feesbuukiin kan kee siif deebi'a. Xiqqoo si'atillee ammaaf miira keessan galanii dhaabbadhuuti. Waa'ee kanaa osoo dhiiftee gaarii natti fakkaata siif jedha. Siif deebi'a feesbuukiin kan kee. Sila sababan ta'uu odumaamee kana gargaaree mamaa rakkoo qabu. Oromoon kutaa 11 olitti gaafannee mootummaa kana gargaaree anamma kan Maammiidha haqiiqatan kursii miti kenna. Wallahi kun akka kootti qaaniidha. Atummaanuu kutaa biraatii dhuftee maammiidha bituu miti gandummaa jedhaaf malee silaa kan osoo inni hin beekin maammiidhaaf waan guddaa tokko godhu nu ture. Garuu har'a intalli tokko rabbiif jecha sheeka irratti waadaa galte nama guddaa irratti waadaa seente waadaa sii guuttattee dhuftee waan kana gooteedhaaf har'a yookaan dubbanne kun akka kootiitti hinaaffisatti hin fudhaan. Maaliifi osoo ofii keenya maammiidha waa taane wallahi nun gubu. Maaliifi hin beekna waan ta'eef namni kun eenyuun akka ta'e maal akka nuu ta'e hin beekna waan ta'eef nurraa malatule bar. Isaati taateef kana deebinee dubbachuu miti ofii osoo taaneefuu gaarii biree. Absiraati rabbiif jecha taate waan kana itti dhiisii kenna. Ta'umsa taate ati rabbiif jecha taate malee dubbiin akkasitti jijjiiramtiidhaaf miti. Waan sila rabbiif jecha nama tokkoof taate. Waa'ee obboleessa keenyaa mootii irruma dhiis kan irra kutiif. Rabbitu Quraana keessatti wa'afuu wasfahuu alaa tuhibbuuna an yaghfira Allahu lakum. Irra waliif dabra, irra waliif kutaa. Akka rabbii wanjalee keessan siniif dhiisuun barbaaddanuu jedhe. Maamni barbaadu akka rabbii wanjalee keessan hunda sii dhiisu. Ni barbaadda akiid. Shakkii tokko malee dhibbaa dhibbatti hin barbaadda. Walii gallee miti. Waa'ee immoo obboleettii keenya kan na ilaalchisee kennaa rabbiin hawaasa muslimaa hundaaf kenne mucaan kun maatiinsii maal akka jiran ni beeytanii har'a silaa osoo mu'minni dhugaa jiraate silaa namni tokko gartee yeroo gama amantii islaamaa dhufe rabbii waa'ee zakaa beeytumi zakaa kennamu kana yookaan sadaqaa kennamu kana nama 8 dubbate nama 8 keessa tokko nama gartee haaraa amantii islaamatti seene zakaan sun isaaf halaal. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والمؤلفة قلوبهم جاي دبتي جرا ورغنا أمانتي إسلام ما سين زكانين كنما سلا مشاكنا سلا قتيب مسين جمع أمانتي إسلام عرفته كان سلا غرتي منا جاري في سبرايز يقول شو كمنو وبلسي إسي نوي وبلتين إسي نو مجرا كنا مشاكم ميرسي أبدا تكمن كمسلا صار مؤمن لجاجراته إسي موجين حسن تاني حسن كم سلا مالي مشاكم غنا hin amante malee waan amantii islaama rabbiin akkana jedha rasuulli akkana jedha hin dhageesse malee quraan ragaraatiin beektu isii qofaa miti namuu biraatu jechuudha. Walii galee waan akkanaa yookaan uumamte gala fuulduraatti jarri kun kennaa keenya qabeenya keenya sababa jara kanaatiin gartee ijoolleen meeqa amanaarti jarri arraba maatiin danda'an arraba hiriyaa isaa hin danda'an arraba gartee haadha abbaa isaa hin danda'an kanarratti immoo gaafa muslimni akka keenyaa jara kana gartee itti garagalee hagam tokko gartee moraaliin isaanii miidhama. Walii galee sababa kufrii ta'a jechuudha wanni kun. Kanaafuu baarakallahu fiikum hundi keessanuu waan jedhu kana hubattanii mucaa keenya kanallee bira haa dhaabbannu kennaa bira haa dhaabbannu obboleessa keenya Moosaa wanni sana eenyu numeeru maal jettan sana obboleessa keenya sana innis amma wallahi akka inni waan jedhe sanatti gaabbuu dhibbatti nan beeka maaliifi ammarra laalina isa hatas gabbaa xiqqoo bishaan qabbanaa tokkummaa humnaa bishaan qabbanaa firiijii keessaa baasii qaama dhiqatee kaalama salaatee intas gabbaasu ta'an inshallah. Yookaan barbaachisu ta'es ammoo dawaan jinnii fi sihirii jira itti qaraanee keessaa waan wallahi jinniin gosa hedduu qaba laala. Masalaashii kan jedhamu jira. Masalaashii jechuun kan gartee haala jaalalaatiin ija jaalalaatiin kan jinnii nama seenuu jira. Walii galee itti qaraa amnaan itti tasgabbahaa ni fayya biiznillah. Yoo rabbiin gartee bultii jiraa kana kan khayrii kan ta'u ta'e rabbii walitti haa fidu bultii Aliyyi fi Faatima rabbi haa taayisu. Yoo immoo duniyaa fi akhiraatti khayrii kan waliin qabne ta'e kennaadhaafis rabbiin kan isiidhaaf ta'u rabbi haa kennuuf. Obboleessa keenya numeeriifis kan isaaf ta'u kan duniyaa fi akhiraa wajjin milkaan rabbi haa kennuuf. Walii galee sababa kanaatiif jecha baarakallahu fiikum hundi keessanuu waan gaarii haasa'artanii maqaa wal balleessuudhaaf bilis ijoollee keenya wal qusadhaa. Yoollee wal fayyaduu dadhabne wal miidhuu haa dhiifnu. Walii galee rasuulli alayhi salaatu wassalaam ati sharrii kan kee namarraa qabaachuun sadaqaa jedhanii bar. Sharrii kan kee namarraa qabachuu danda'uun fakkeenyaaf aniin kun ganda tokko arrabsee dhukkee irraa kaasuu hin danda'a. Nama tokko arrabsee dhukkee irraa kaasuu hin danda'a. Garuu sharrii kan koo namarraa nan qabadhaa. Marzii kan koo namatti hin facaasu. Marzii kan koo namatti facaasu dhabuun kun anaaf sadaqaadha. Walii galee sababa kanaatiif osuma lubbuun baloo osuma sin jettu anniloom jennee
of liqimsuun of lugamuun barbaachisaadha. Baarakallahu fiikum. Ulfaadha galatooma. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Hamza galatooma ulfaadha. Gorsa akka amantiitti kennamu qabu nuu kennitanii jirtu. Namoota akka keessanii kana sooruma miidiyaa irra taa'anii himanuu amma beektee hadiisicha bira miti rakkoon kan jiru yookaan amanticha bira miti kan rakkoon jiru quraanicha bira kan rakkoon jiru ilma namaatu amanticha irrattis ofirrattis namarrattis gufuu hammaataa ta'ee keessattuu miidiyaa hawaasummaa kanarratti Hamzaanii fi qaamaanis wal arginee wajjiniin dubbannee teenyee beenna hin beektaa. Ilma namaa tokko beektee halaalatti waan ati tilmaamturra itti siqtee eenyummaa yoo bartee jettee yoo dubbatte soqee fudhatama qaba. Maaliifi gadi fageenyaan namni sun nama akkam akka ta'e hubatta waan ta'eedhaaf jechuudha sii galee. Ana qofa osoo hin taane namoota lafarra jiranus baay'ee itti siqtee argitee beekta. Namootni miidiyaa kanarratti baay'ee tokko jechuudha beektee wantoota keessatti hirmaachuu fi miti dhaggeeffachuudhaaf yeroo argitee jettee surruusi jedhu qaamni jira miti waan akkasiiti. Wallaahi tummoo wallaan ajandaa baay'ee tokko baqadhaa sii galee baay'ee tokko ajandaa baqaa jedhee dubbiin dubbadhullee osoo hin kolfuu barbaadu osoo hin firiitee taphachuu barbaadu ofiin qabaa sii galee namni kun akka kootii miti kallattiin taaneen na hubataa kallattiin taaneen dubbataa waan jedhamu wayii waan of eeggachuuf jedhuu fi bareecheen of eeggadhan garabbiin naaf laaffisa jechuudha sii galee. Osoodhuma waan tokko baqattuu immoo የናቁት ምን ጀት ወርሱ ረን እንዱባት ማማክ ጀምቤት ሲኒስ ከናፊ አከሰነ ተኤ የሮ አዳና እንዱፉ ሰኑ አሞ ዋኑማ ኤቪደንሲ ቶኮ ይንቀብነ ጀቹ ዱጋ ጅርቱ ኦሶ ቤኩ ሲገሌ አካ ጅርቱ ኦሶ ቤኩ ሰደርካ ከነቴ የሮ በየነምኒ ዱበቱ ኦብሰ ሲፊታቺሰ ሲገሌ ኦሶ አቲ ጋሪ ያዱፊ ጀቹ ዱጋ ለንስ ጃለቴም ቤካ ልመናማቲ ዋንን ተፍሲ ገሌ